Oodhu fudhunarraa jaalala keenyaaleen baadhee laphee irratti dhoobamteen hafte hunnee gubbaa irratti balbala hunnee koo furtuu keetiin bantee keessa burraaqaa hunneen sisimattee konkolaataa siinoonsii fideera kennaa oomisheen guddisee miti waan tahannaa harkanatti laadhu boontuu haadha suurraa kennaa jaalala koo oodhu fudhunarraa Lammaa Asaffaa Salaalee Wucaaleerra. Callee citte taatee dhadhaa abidda buutee baddee achi naftee waan culullee fuutee birbirmoo dhedheessaa galaanichi si nyaatee onneen nama biroo akkamitti si baatee madda dheebu kootii gogsitee haroo koo qofaatti nagattee na jaamsite qaroo koo qofa galeessan ta'e kophaan hoolee galaa jigii namaa waame tanan korma tafkii qalaa kadhaa jaalala keef sagadee jilbii koo gumbii jalaa nuurtee mancaaste dilbii koo maraadhee dhibamee dhufus balbala kee ancufa natti hin tufin yaadadhu galgala kee jiruun gargar baaneen jiraadhu waggaa kuma galfata charuu dirribaa hodhu galaadhuma obsee sanbatoof barsaa charuu dirribaa wallagga lixaan oolee kaabbaadha. Yaa baraa gaafa garaanu bartuu koroonaadhaan ol seentee naannoftuu bareechaatti waraana nutti bantee maali kan baranaa ammoo qormaanni keenya lamii waan nutti dheekkame lakkii walaa dhageenye bitaa mirgaan watwaannee beelli nu bakkoree waa malee hin dhufne waatu karaa irraa goree dadhabnee silaan beeknu ba'aa kee hunda baachaa beelas keessummeessanii rabbi keenya kadhachaa sabni dhiiga bo'ee himimmaan dhiiseetii kaayaa deebinu sirna gadaa keenyatti hunduma keenyaaf dhufee qixa walaa deeggarru hormayyuu tumsaa turre ofii waliin mararru dheebuuf beela keenyarraa dacheetu fira dhabee roobni bonaan mil'isuu ganna mitii hundalee yaa rabbi si eeggannaa si toomaan dadhabne beelaaf nu kennitee maaf irraanfatamne akkanatti fullaanu bariin lafaa fagaattuus uumaan harka nu qabaa barri ammeenya yaadduus Itoophiyaa simee shawaa kaabaa yaayyaa gullalleerraa. Gadaa bu'uura eenyummaa kan ba'aaf kan dhiyaa kallattii hundumaan situn daawwal qixaa diimokiraasii haqaa maaltu gadaan gitaa kalaqa gurraachaa kan warra kushootaa teessoo murtii haqaa kan saba oromootaa gaaddisni kee hodaa hin cabu heerri kee hin badu seerri kee dur tolchee si dhaabe hangafti ilmi kee gadaa maqaa haddaa kan hin qoonne haddaan madaala tokkummaa ibsaa walqixxummaa boonsaa maalummaadhaa farra of tuultummaa baattoo seenaaf haadaa madaala walqixxummaa sinnurraa mancaasaa aangoo sirna gonfoo ataddaan hin qoonne qomoof qaamaan jirtee hangafa diimokiraasii gadaa maqaa haddaa osoo nuti jirru akkamiin babbaddaa gadaa. Ani nyaadhee bulee ata gabuun bultu an qulqulluu dhugee ati booruun dhugdu ni nyaachis taatoo yeroo harkaa qabdu dirqama taate malee tittuulleen dhabdu doonkee filatamoonni Itoophiyaaf qabeenya hongeen sirraa fixee kan addunyaa fakkeenya har'a yoo bulanii boruu barii argu bokkaanis yoo roobuu margillee hin margu saba haadaa qabu haadaa wal gargaarsaa osoo ati goosuu hin taa'u garaansaa waammadhu siif jira. Waammadhu siif jira inni kaabaaf kibbaa jireenya saba isaa isa kamtu jibba dhageessisi rakkoo kee isa bahaaf lixaa rakkoo ati qabdu dafee sirraa fixa har'a walaa yaadannu boruu wal ceessifna wal bira dhaabbanna wal malee maal qabna garaa walittiin jabaatinaa bara hamaa keessa lama yoo qabaattan tokko dhabaaf geessa waa harkatti qabadhu yoo dhaqxee gaafattu bishaan yoo argattu bilituunuu kan laattu lammiin biyya keenya wal bira dhaabbadhu akkam bulanii dhiisii dhaqitoo gaafadhu inni harkaa dhabe harka namaa eegaa yeroo fide malee hin hawwine eegaa. Barsiisaa Girmaa Qananii Meettaa Roobeerraa.